ummata kiristaanaa biyya keenyaa warra Israa'eliin deeggaru kana jedhaara. Israa'eliin maaliif deeggaran beektaa? Kiristaana se'anii bara wallaalummaa irraa booda wallaahi garaana nyaattan. Paarsantiin 74 amantii Juwishiiti. Israa'eliin keessa wanni jiru. Lammaffaa amantiin achi keessa jiru paarsantiin 18 muslima. Paarsantiin 18 muslima. Sadaffaa kiristaanni paarsantii meeqa beektanii? Paarsantii takka tuqaa 9. Paarsantii 2 bicha. Kiristaanni Israa'eliin keessa jiru paarsantii 2. Muslimni meeqa? Paarsantii 18. Muslimni Israa'eliin keessa jiru paarsantiin 18 muslima. Kiristaanni paarsantii 2 bicha. Amantiin afraffaan duruus amantii jedhamtu takka jirti sunillee paarsantii takka tuqaa 6. Amantiin dhumaa xiqqishuun jechuun Israa'eliin keessa jirtu amantii kiristaanaa paarsantii takka tuqaa 9 bicha. Muslimni paarsantii 18. Silaa osoo Israa'eliin deeggaruun kamalu taate muslimtoota deeggaruu qaba. Nutu deeggaruu qaba Israa'eliin. Maaliif paarsantiin 18 muslima. Paarsantiin 2 bicha kiristaani. Ummanni baliinni kun immoo Israa'el biyya kiristaanaati. Kitaaba dubbisaa achi ilaalame. Wallahi biyya kiristaanaati miti. Biyya Judaayizimiiti. Biyya Juwishiiti. Paarsantiin 74 ol. Mee maaliif deeggartanii waslaanisi? Nabiyyallaahi Zakariyaa ajjeesanii ummanni kunni. Takka Arabni nabiyyiin ajjeesne. Nabiyyiin ajjeesne bar. Arabdoonni tunni mee balii dahaa taatu nabiyyiin ajjeesne. Iiraan nabiyyi tokko ajjeesne bar. Nabiyyi tokko. Arabdoonni ajjeesne bar. Faranjoonni ajjeesne. Namni nabiyyii fixaa ture Israa'eloota maal taatanisi? Nabiyyallaahi Zakariyaa ka fixaa ture Araba Israa'eloota. Nabiyyallaahi Yahyaa ka ajjees. Nabiyyallaahi Zakariyaa fa mormarraa murteeyyu. Magaaziidhaan. Eenyuun Israa'eloota. Nabiyyallaahi Zakariyaa, Nabiyyallaahi Yahyaa. Yesuusin ka fannistee jara. Isin Yesuusin fannisuu jaraati nutti aaruu qabdan. Akkamiin jaalatan nama Waaqayyoo keessan fannise? Namni Waaqayyoo keessan fannise Israa'eloota akka isin itti amantanitti yoo isin himi. Akka liikamiin Israa'eliin deeggartan isin. Inni biraa Iiraanii wanni deeggarruuf isin hima baaba tanatti hin seena inshaallah. Israa'eliin wanni jibbineef waan biraatii miti. Biyyi kiristaanaa baay'ee jira. Fakkeenyaaf yoo fudhanne jechuudha. Maaliif wannoon jibbine nuti? Silaa biyyi kiristaanaa Ingilizillee kiristaana. Maaliif maqaa jaraan kaasa? Faransaayillee kiristaana. Maaliif maqaa jaraan kaasa? Baay'inaan jechuudha. Itaaliin yookaan Xaaliyaanillee kiristaana. Maaliif maqaa jaraan kaasa? Noorween kiristaana. Maaliif maqaa jaraan kaasne? Baay'inaan. Wanni Israa'eliin maqaa jaraa kaasnaa jirruuf ummanni abaaramtuun Yahudaadha. Ummanni abaaramtuun yadullaahi magluula. Harki rabbii hidhamaadha. Harki rabbii hidhamaadha jechuun rabbiin dooyinaa jettee Israa'el yookaan Yahudonni rabbiin arrabsite. Walciyaadu billah ummata akkana fokkataa meelaalaasin. Harki rabbii hidhamaadha. Rabbiin dooyin jettee ni bar. Eenyu jedheen Yahudota jedheen rabbiin jette nuyi namaanii miti rabbiin harki rabbii hidhamaadha dooyin jettee arrabsite. Sinii galaami. Ummata kanneen wanni nu jibbinuuf rabbii jibbe booda alqaba irratti Yahudaa rabbii jibbe miti. Dhaqi kitaaba dubbisi. Quraana dubbisi. Yahudaan jibbamtuudha. Yahudaa amante bicha. Yahudaan yoo amane beekama obboleessa keenya. Yahudaa ta'ellee yoo amane. Maaliif warra akka Abdallah bin Salaam fa'a jira. Yahudaa keessaa Islaama'e. Abdallah bin Salaam gaafa jalqaba Abdallah bin Salaam seenaa isaa isinii hima xiqqoosi. Abdallah bin Salaam Yahudaadha. Eessa jiraata beeytanii? Madiinaa jiraata. Gaafa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinatti galan aboo waan Rasuula kanaa ummanni akka malee haasa'ee jennaaniin nama nabiyyi jedhamu tokko dhufeedhanii namni haasaa dhaqee laala jedhee gaafii sadii gaafate nabiyyallaahi Muhammadiin. Sadanuu nabi Muhammad deebisaniif. Dhumarra waan jedhe aboo namni kun kijibaa dhedhee namni garii haasa'e nabiyyallaahi nama kana yoo laalu agartanii fuula kijibaan fakkaatu jedheen. Wallaahi nama fuulli isaa nama kijibuun fakkaatu jedheen. Nu bira amma taraawiin kutee jira. Taraawiin hin jiru. Sa'aatii kana nu bira kuteera ateessa akka jirtu hin beeku. Fuula nama kijibuu hin qabuu jedheen laaleeti bar islaamummaan fudhanne Abdullah bin Salaam. Eegasii gaafii sadii gaafate seenaan keessi dheeraadha. Gaafii sadii gaafate islaamummaa fudhate. Osoo islaamummaan fudhatiin hin duratti maal jedhee nabi Muhammadiin anamma islaamummaan fudhadhaati. Ummanni tiyyatuun ummata hamtuuti. Ani mana seenaa waa'ee kiyyarraa isaan gaafadhu maal sii deebisanii jedheen. Jennaani nabi Muhammad wannoon mana jira. Eenyu mana jira? Abdallah bin Salaam mana jira. Rasuulli Rabbiitti Yahudonni itti dhuftan Abdallah bin Salaam kun isin keessatti akkam jedhee gaafate. Wallahi inni nama gaarii, nama beekaa kenna, nama hayyuudha jedhanii jejan. Yoo inni isin keessatti amma islaamummaa fudhate maal jettan jenna? Abadan nama islaamummaa fudhatu miti jedhanii. Yahudota jedhaa beek. Jalqaba maal jedhan? Nama guddaadha, nama beekaadha, nama hayyuudha, nama kabajamaadha jedhanii jejan. Yahudonni jechuun gadi ba'ee ashhadu an laa ilaaha illallah
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جدي شهادة قبت عبد الله بن سلام يرو كانت يهودون نمال جدا كوني نما بادا نما شري نما فقطا نما قد ديمتو ده يهودو تلالا جل قبت دقيقة مراسة دور مال جداني irra kabajama nama kennaati jedhan osoo hin islaamummaa fudhachuu isaan beekin eegan islaamummaa fudhatanii maal jedhanii kuni nama badaadhaa jedha yahudaa jechuun tanaaf jibbinanu ummata waadaan een ummata gantuu ummata rabbiin hin jaallan ummata ergamaa isaan jaallan ummata gara jabaatti aboo yoo xiqqaate baru Filistiniin keessatti daa'ima fixanii bara daa'ima bara daa'ima nyaattee hin quufne daa'ima badii takka hin dalayne fixanii bara wa idhal ma'uudatu su'ilat بأي ذنب قتلت كربين جد قرآن كيست وياك ياماني قافتمتي إجولين دبرتين جراتي أوالمت سبب مالتي في جراتي أوالمت جدي ربي نسان قافت مالي نسان قافت ور إسان أوالسان إسان تتوداك أسر اللي مال فدانا وياك ياما إن شاء الله والله دائما فلسطين تكسي أمت سنين دائما فلسطين تكسي أمت سنين dubartiin akkasi dhumatte sunni guyyaa qiyaamaa dhufuuf jiran kanaaf wanni nuti Iiraan hin deeggaruuf mataa dubbii amma namni garii maal jedha aqiidaan Iiraan sirrii miti waa'ee aqiidaan mee namuma tokko aqiidaan jara sirrii dakadee maaltu jira mee jara na dhiifama naa godhaati waa'ee aqiidaa maaltu as fide mee amma sa'aatii kanatti maaltu fide wanni bar Ameerikaa fi Israa'el wal taate Iiraan hin dhoofteef jaratu jabduudha jaratu cimtuudha jilbiifachuu fi didan gadi jechuu fi didan Sini galani malif Amerikan Suudin dofne malif Amerikan Kuwaitin hin dofne Qatarin hin dofne Dubai hin dofne kunnin wasaka wanni jarri irraa dhooftuuf hin jiru kunnin baccee ruuza bicha amma ahlus sunnati wal jamaa jedhee namni jaju keessaa takka maa'inni Suudii tanaam ummata ruuza bicha nyaatee deemu ummata barumsa hin qabne ummata mee maal khalayte mee Suudiin naa himaa isi mee dhiifama naa godhaati mee akkuma nootu maal khalayte addunyaadhaaf Suudiin tuni mee wanni sin jajjantu wallahi waan takkan kalayne Suudii ummata farii baccee tokko farratti sadarkaa tokko farra Suudii yoo xiqqaate saayintistoota baay'ee qabdi Iiraaniin bar seenaa dheeraa qabdi bar empire bar Roman empire and the Persian empire ummata seenaa dheeraa qabu ahlus sunnati wal jamaan keessa jira sinii galaami warri ahlus sunnati wal jamaa keessa aqiidaan shi'allee keessa jira amma waa'ee aqiidaa maaltu fide eenyutu aqiidaan jarri hordoftu sirriidhaa jedhe mee eenyu jedhe eenyutu aqiida waa'ee aqiidaan Iiraan hordoftu sirriidha nuti aqiidaa jaraa hordofna jennee dubbannee afaan kennaa ba'e namni garii maas hin jedha aqiidaa jaraa ma hin beeytu maaliin taane okay aqiida gaafa rasuulli gulibati ruumiin aayaa san keessatti rasuulli rabbi eenyuun deeggaraa tura lola Pershiyaa fi Roomaan wal lolte keessatti eenyuun deeggara rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Roomaa gaafa jennu Awurooppaa Itaalii Pershiyaa gaafa jennu Iiraanii ammaatan Iiraanii fi Roomaatu wal lole gadaa rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam rasuulli rabbi eenyuun deeggaraa turan beeytanii Roomaa deeggaraa turan maaliif Roomaa deeggaran Roomaa yeroo sanitti warra ahlal kitaabiiti Iiraan yeroo sanitti ibidda gabbarti yeroo sanitti Persian empire jedhamaa turte maaliif rasuulli rabbi Roomaa deeggararre Roomaan silaa kaafiraa warra ahlal kitaabii warra rabbi Yesuus rabbi jedhee amanurraa maaliif deeggaran rasuulli rabbi ayyee maaliif deeggaran nu deebisaa ka aqiidaa jaraatu sirriidha aqiidaa warra Roomaatu sirriidha rasuulli rabbi Roomaa deeggaranii aqiidaan jaraa sirrii miti ummata kaafiraati ummata ahlal kitaabi rasuulli wanni deeggaraniif jaratu nuti as aanaaf ilaal wanni warra Roomaa yeroo sanitti deeggaraniif warra ahlal kitaabii tokkommoo warra ibidda gabbaruumi warra ibidda gabbaruurra warra ahlal kitaabtu nuti as aana jechuuf deeggaran si galaami rasuulli deeggaranii jiran rasuulli rabbi deeggaran Roomaa maaliif deeggaran jennaaniin waan as aananiif nullee Iiraanii wanni deeggaruuf isaantu nutti as aanaadha Israa'eltu nutti as aanaa duuba Israa'eliin akka deeggaru barbaada namni sa'aatii kanatti du'a ayatullah itti gammadoo jiraate Israa'eliin qofa deeggaraa Israa'el maaliif beeyta waa tokkotu jira wanni jiru rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam fakkeenyaaf isinii kaasame bara wama ilmii qabnuun hin seetu yeroo garii areeda nu laalte umrii xiqqeenna kana laalte wama nu qaraaneen seetu darasaan takka takka meekoo taasinima rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam sahaabaan tokko itti dhufe ayyul a'maali afdal jedheen dalagaa keessaa dalagaan irra caaltu taminnii jedheen rasuula rabbii gaafate as-salaatu ala waqtihaa salaata yeroo isii irratti salaatuudhaan rasuulli rabbi akkas jedhaniin sahaabaan biraallee itti dhufe yaa rasuula rabbii dalagaa keessaa tamtu caala jennaan abbaa haadhaatti tola ooluu jedhaniin
sahaban sadaffaa kabiraallee itti dhufe kamtu caala jennaaniin jihada karaa rabbii keessa godhuudha jedhanii maaliif rasuulli rabbii afaan sadi dubbatan maaliif afaan sadi dubbatan kaaniin jihada maaliif jedha kaaniin salaata maaliif jedha kaaniin abbaa fi haadha tola ooluudha maaliif jedha maaliif afaan sadi dubbatan rasuulli rabbii hin kijiban maaliif akkas jedhan ka salaata laaffisuun salaata himaniif takkedha ka abbaa haadhatti tola ooluu laaffisan abbaa himaniif ka ammoo jihada irraa laafuuf namni sa'aatii kanatti du'a ayatullah itti gammadoo jiraate Israa'eliin qofa deeggaraa Israa'el maaliif beeyta waa tokkotu jira wanni jiru rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam fakkeenyaaf isinii kaasame bara wama ilmii qabnu nu seetu yeroo garii areeda nu laalte umrii xiqqeenna kana laalte wama nu qaraaneen seetu darasaan takka takka meeqoota isinii ma rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaan tokko itti dhufe ayyul a'maali afdal jedheen dalagaa keessaa dalagaan irra caaltu taminnii jedheen rasuula rabbii gaafate as-salaatu ala waqtihaa salaata yeroo isii irratti salaatuudhaan rasuulli rabbii akkas jedhaniin sahaabaan biraallee itti dhufe yaa rasuula rabbii dalagaa keessaa tamtu caala jennaan abbaa haadhatti tola ooluu jedhaniin sahaabaan sadaffaa ka biraallee itti dhufe kamtu caala jennaaniin jihada karaa rabbii keessa godhuudha jedhanii maaliif rasuulli rabbii afaan sadi dubbatan maaliif afaan sadi dubbatan kaaniin jihada maaliif jedha kaaniin salaata maaliif jedha kaaniin abbaa fi haadha tola ooluudha maaliif jedha maaliif afaan sadi dubbatan rasuulli rabbii hin kijiban maaliif akkas jedhan ka salaata laaffisuun salaata himaniif takkedha ka abbaa haadhatti tola ooluu laaffisan abbaa himaniif ka ammoo jihada irraa laafuuf jihada himaniif kana ammallee jihaannummaan kunu fardul kifaaya yeroo fardul ayniin itti ta'u jira jara nanurraa qabadha عفوا جهاني فرض الكفاية يرو فرض العين انت توجر فرض الكفاية يرو جنو واجبة نمي مراسني يودا لقي نمر بو جتشو فرض الكفاية جون فرض العين يرو جنو درك اما متى انما قبطو جتشو فكينا في صلاني فرض العين ده فكينا في نمي براس الراسلاتي سران بو سني كلامي salaanni namni biraa sirraa salaatee sirraan bu'u fardul ayni jedhama jihaanni garuu namni muraasni yoo jihada godhe waajibni nama kaawwan irraan bu'a fakkeenyaaf adaana fudhadha adaanni namni hundi adaanu bar nama kuma masjiida dhufu keessa nama tokko adaanni waajiba garuu fardul kifaaya nama kaawwan irraan bu'a rasuulli rabbii jihaanni yeroo kaani maaliif fardul kifaaya maaliif namni muraasni yoo jihada namarraa godhe nama kaawwan irraa bu'a yoo immoo yeroo garii immoo maaliif fardul ayni hin ta'a jihada kana mataan gochuun maaliif nama qabateenaan yeroodha fakkeenyaaf yeroo jihaanni cimee rasuulli rabbii hundi keessan ba'uu qabdan jedhanii beeksisanitti jihada ba'uun fardul ayniin ta'a yeroo hundi keessan ba'aa jedhanii rasuulli beeksisanitti jihaannummaan fardul ayniin ta'u kun waajiba mataan nama qabatu kun yeroo garii jihaanni laafuu malaami yeroo kanatti maal jedhan fardul kifaayaa ta'a nama gariin lola garii irraa waajibni hin bu'a jechuudha hundi yeroo qaba hunduu yeroo qaba Sini galami hunduu yeroo qaba sa'aatii kana keessa kanu jedhaa jirru yaa darasa dhageeffadhu sa'aatii kana keessatti ka jedhaa jirru duuba wannoo eenyu maal jedhaa ragaadhaan dubbataa yeroo obboleessa kee eenyu zeefisee ragumaan dubbataa jira ka amma dubbataa jiru kunillee ragaan miira keessallee inseen haasa'uma kiyyatu akkana jechuudha kanaaf haasaa maal haasaa jira dhiifama wan nuti deeggarru sa'aatii kana keessatti eenyuun deeggaruu qabna duuba Iraaniin deeggarra maannoo Israa'eliin deeggarra wanni sa'aatii kana keessatti Iraaniin deeggarruuf sa'aatii itti deeggaramaniidha isaantu nutti asaana Israa'el irra jechuudha malee hawaasni keenya ka haasaa jiru bar aqiidaan jara sirriidha namni jedhe hin jiru bar eenyu giddiidhaan nutti iyyaa jira aboo deem kaan zala maani kun darasaa falfaltu baya zala giddiidhaan eenyu si iyya baya zala darasaa kana mataa jabaatotanii neer hattuu wanno halqaa keessatti darasaa natu takkana tanii hattuu waan akkana tanii hannaan dadhaban darasummaa keessatti kijibduu darasaa fakkeeffattu warra haraama malee halaalan beeyin warra bid'a malee mubaahan beeyin warra karaaha malee mubaahan beeyin jechuudha darasaa kana tanii waan kulli haraamaan fixxu as dalaa bayi namni Iraan aqiidaan jaraa sirrii dheedhe tokko addunyaa kanarra hin jiru hawaasni kenna wanni Israa'el dhahamuun gammachiiseef wanni inni gammachiisuuf maaliin waan Israa'el Filistiin goote beeka kanaaf namni gammadaa jira yeroo Filistiin dhahamtu maannoo yeroo Israa'el dhahamtu wanni gammadeef namni kenna maali wanni yeroo Israa'el dhahamtu gammaduuf dalagaa jaraati waan jarri Filistiiniin goote beeka waan jarri Filistiiniin goote beeka kanaaf namni kenna gammadaa jira malee yookaan Iraan sirriidha aqiidaa jaraa hordofna maal namni jedhaa tokkollee hin jiru firiin tokko hin jiru
Isinii galaami firiin tokko Israa'el sirrii jirti aqiidaan jaraa sirrii miti jaran nutti asaan laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah warra jedhu kana nutti asaan warra Israa'el abaaramtuu Yahudaa warra rabbiin jibburra jechaa jirra nuti. Isinii galaami waan kana haasaa jira hawaasni keenya malee ayatullah amin aqiidaan isaa sirriidha aqiidaa isaa hordofna maalii hordofna shi'aa hordofna namni tokkochi shi'aa hordofna jedhan jiru tokko mee kam yoo shi'aa hordoftanii isin hawaasa kiyya naa hima mee barreessaa warri shi'aa hordoftan amantii aqiidaa jaraa warra hordoftan wallaahi tokko hin jiru aqiidaa warra shi'aa sirriidha namni jedhe tokko hin jiru. Isinii galaami tokko firiin takka Iiraan amantiin jaraa sirriidha namni jedhe hin jiru. Namni ka jedhaa jiru dhahamuun Israa'el waan gammachiiseef uummanni Iiraan hin deeggare. Sa'aatii kanatti ammallee nuti ka jedhaa jirru du'uun qaallicha kanaa isinii galaami namman gammachiisudha. Sa'aatii biraa osoo ta'e fakkeenyaaf osoo noormaal akkanumatti osoo lolli hin jiraatiin oluma ka'ee du'ee rakkoo takka hin qabu. Darasaan tokko inni tuqamta. Darasaa hundantuu hin obboleessa kee darasaa hundantuu hin darasaa hundantuu hin darasaa hunda hin tu'in darasaa waan kulli haraama godhan darasaa wama hunda haraama godhaa oolan wama hundaaf lolaa oolan wama hunda bid'aa godhaa oolan waa warra kanneen ilaallata malee darasaa kaawwan hin tu'in isinii galaami darasaa noormaal hin tu'in so kanaaf waan kanaaf isiniin jedhaara malee yookaan nuti Iiraaniin sirriidha aqiidaan jaraa sirriidha wanni aqiidaa jaraa dubbatee hin jiru sa'aatii kanatti aqiidaan Iiraan sirriidha warri jedhee hordofu tokko hin jiru maaliif hawaasni keenya gammade hawaasni keenya wanni gammadaa jiruuf Israa'el dhahamuutu isaan gammachiise maaliif gammachiise Israa'el dhahamuu wanni gammachiisuuf waan jarri Filistiiniin goote beeka ummanni keenya daa'ima jarri achitti ajjeeste beeka hawoota jarri achitti ajjeeste beeka manguddoota jarri achitti ajjeeste beeka masjida jarri achitti diide beeka kana beeka hawaasni keenya yeroo Israa'el dhahamtu gammada malee ummanni shi'aan sirriidha amantiin jaraa sirriidha jedhee hordoftu firiin tokko hin jiru jechuudha firiin tokko kanaaf yeroo nuti akkana jennu aqiidaan kee maali aqiidaan kiyya kama isin argitan kana rabbiin tokkocha jedha nabi Muhammad ergamaa isaati jedha quraanni jecha rabbiitii jedha qiblaa garagalee salaanni 5 jedha aqiidaan dhumate kanuma wanni guddaan haganu kana ajitti rabbi aqiidaa kitaaba aqiidaa maa dubbisuudhaaf jedhee nan qabatu aqiidatul wasitiyyaa yookaan aqiidaa biraa maan dubbisi rabbi jedhee qiyaamaa wanni nagaafatu tokko hin jiru akkaataa rabbii kiyyatti gabbaru hin beek waan rabbii kiyyatti hin gabbaru hin beek aqiidaan guddaan kanuma obboleessa kiyya sinii galaami ilmi nu bar fardul ayni miti namni kulliin ilmi mata mataadhaan barachuunu aqiidaa miti kaaniyyuu mata mataadhaan qabachuunu waajibaa miti jechuu sinii galaami sun khilaafa illee qabaatu osoo silaa waajiba ta'e namni ilmi hin qabne dilii ta'a jechuu dilii ta'a maasiyaatu irratti katabamaa jechuu kanaaf obboleeyyan kiyya namni xiqqooma yeroo waa jedhu aqiidaan nama waraanuuf hin deemina sinii galaami nama waraanuuf hin deemina wanti hundi yeroo qabdi amma yeroo biraatti osoo manguddichi kun ta'e wallaahi namni raasa yaani naaru sinii galaami sa'aatii biraa osoo namtichoon kun akkanuma dhukkubsatee yookaan oluma ka'ee osoo lolli hin jiraatin jechuu akkanuma du'e namtichoon du'e kun manguddichi du'e kun ayatullaahin kun sinii galaami ayatullaahin kun aqiidaan isaa akkana baga du'e osoo namni jedhee haasa'e yeroo firii rakkoon qabu sa'aatii kanatti maa barbaachisee dhaara sa'aatii Israa'ilii fi Iiraan waliin wal lolaa jirtutti sanuu Israa'iliin bichaa miti Ameerikaa Israa'il Iiraaniin takkattiin biyya gurguddaa lama maaliif dhahaa jirti jarru hin beeyti bar hin beeyti sinii galaami hin beeyti jarru jarri bar ati shi'aadha ati ashaa'iraadha ati maalidha ati maaturidiyaadha ati maalidha hin beeytu jarri ati salafiyyaadha siin jedhu ati maalidha jettee sin dhiistu maqaan islaamaa sirra jiraannan chaw cheelsi dawlaa islaama ofiin jettu keessa nuti muslima ofiin jettu keessa waa'ee aqiidaatii miti nuti muslima ofiin jettu keessa dawlaan sodaatamtuun Iiraan amantanii dhiistanii Iiraan Paakistaan kanniin Turkiyaan illee akkuma jirtu ta'e amma Iiraan dhahamteemi yeroo itti aanu maalitti taran beeyta yeroo itti aanu Paakistaan achi booda Turkiyaa achi booda waan humna qabu hillim maaliif Suudiin dhoofne mee Ameerikaa fi Iiraan Israa'el maaliif Suudiin dhoofne maaliif Dubaay hin dhoofne maaliif Kuweet hin dhoofne maal wanni jar hin dhoofneef ifaan irra badadhiifama gabra wannoon gabra sinii galaami tunniin gabra waan taateef humnallee waan hin qabneef hooma takka irraan goote jechuudha waan jarri jettu hin guutiif hin sujuudduufi Suudiin faantiin sujuuddi waan takka kalayxee hin qabdu bar Suudiin nuti ka jedhaa jirru jaraana waa'ee aqiidaatii miti yeroo garii hiwmaniiti waan jedhamu jira namooma waan jedhamu jira sinii galaami
namooma. Fakkeenyaaf gaafa Filistiin dhahamaa turte warri hiriira ba'aafii ture. Warri hiriira ba'aafii ture gaafa sanitti jechuudha. Warra nuti amantii biraa qabdi jennee haasofnurraa warra akka Biraaziliin fa'aa, warra akka Saawuz Afrikaa fa'aa, warra akka Itaalii fa'aa warroota akkanaa kanniintu deeggaraa ture. Amma wanni isaan deeggaraniif amantiidha. Amantiif osoo hin taane namoomaaf. Sinii galaami namoomaaf. So kanaafuu wanni inni islaamummaaf godhe Israa'eliin dhahaa jira. Israa'eliin dhahuu caala wanni islaamummaaf godhan kanaa waliin jiru. Israa'eliin dhahuu caala jechuudha. Ummanni Israa'el jalqabumarraa ummata hizdii ummata waanyooti. Naa qabadhaa kan. Ummata waanyoo ummata hizdii maaliif jennaan obboleessa ofii waanyaan jalqaba first of all obboleessa ofii. Obboleessi isaanii jennuun Nabiyyallaahi Yuusufiin yeroo jalqabaarraa isin himaa jira beeka. Yeroo jalqabaarraa Nabiyyallaahi Yuusufiin waanyaan viidiyoo tana share godha obboleeyyan kii uggura narra jira. Obboleessa ofii waanyaan ummata obboleessa ofii waanyuu jechuun ummata Israa'il takkeedha qabadha. Obboleessa ofii waanyaanii Rabbiin maal jedha? Maal jedha? فشروه بثمن بخس دراهم معدودة آية سنجلة كان ناكا يادا دو مالك تقوت غرغرتان مالك تقوت غرغرتان إنه نبي الله يوسف نما نبي ربي تأ بريدا ربي فلته مالك تقوت غرغرتان إنه غرغرت أمة إسرائيل راسم ياسا أجرا بيكان فرنجي أوروبا يوكان فرنجي يوكان عرب راسم ياسا أنجر يوكان إيران راسم ياسا أنجر أبوليس أوفي نبي ربي مالك تقوت غرغرتان إنه إسرائيل أمني جدم تثوني ilmaan nabiyyallaa Yaaqub obboleessa ofii sanuu maallaqa guddootti osoo gurguratanii maallaqa xiqqootti gurguratan. Sharri Yahudaa tanaa isin himuu edda bara sheer godhame sharri ummata Israa'el tana isin himuu edda obboleessa ofii gurguratan takka edda naa qabadha. Obboleessi gurgurameessa dhaqe Masrii dhaqe Ijiptiin jechuu nabiyyallaa Yuusuf achi dhaqee eegasi waggaa dheera booda abbaa isaanii maatii ofii Masriitti yaamate. Masriitti yaamate nabiyyallaa Yuusuf san booda nabiyyallaa ummanni achi qubate. Nabiyyallaa Yuusufi, Nabiyyallaa Yaaqubii horteen kulliin achi qubatan. Israa'eloonni kunniin eessa qubatanii? Masrii qubatan. Eega Masrii qubatanii waggaa dheeraa booda wannoon illee hin du'e. Nabiyyallaa Yuusuf illee hin du'e. Nabiyyallaa Yaaqub illee hin du'e. Uummanni kunniin achi keessatti hafan. Achi keessatti hafan. Masrii keessatti. Yeroo kana mootiin jallataa wahii dhufee uummata kana fixe. Eenyuun fixe? Israa'elii tana gorra'ee Fir'aawun jechuudha. Gorra'ee ilmaan isaanii. Ilmaan dhiiraa yeroo dhalattuun gorraa seenaan keessi dheeraadha. San booda Rabbiin Nabiyyallaa Yuusufi maanno Nabiyyallaahi Muusaa erge. Eenyu wajjin? Haaruuniin wajjin. Nabiyyallaahi Muusaa gaafa ergu seenaa kana naa qabadha. Nabiyyallaahi Muusaa waa lamaaf ergame jarana. Waa lamaaf tokko akka Fir'aawunni jallataa fi horteen isaanii jallataan Rabbii tokkocha gabbaraniif Rabbii tokkocha toohidatti akka yaamuuf Rabbi erge takkeedha. Lammaffaa uummata Israa'el cunqurfamaa jiru kana cunqursaa jala jiran kan akka inni cunqursaa jalaa baasuuf Rabbiin isa erge Nabiyyallaahi Muusaa seenaan keessi dheeraadha. Dhumarratti Nabiyyallaahi Muusaan ummata Israa'el kana qabatee fuudhee deemeen eessa deemeni gara Filistiin deemuuf ka'e Masri keessaa guuratee jechuudha. Yeroo ummata kana keessaa guuratee deemu yeroo inni bahara gahu seenaan keessi dheeraadha. Seenaa kana namuun beeka. Yeroo inni bahara gahu نبي إنه فرعوني جلته لعنة الله عليه أبارس ربي سرته هاجراته وران أوفي غورته دوف وران أوفي غورته دوف فرعوني يروك أنا موسى في أمني إذا سينا برا ترتيبا أمني أجوفتو أكتاتي أمني إسرائيل كون إسنيهم إيجاسي مالي فك إيران إندك جرول لي إسنيهم مالي فك إيران إندك جرو دو آيات الله علي مالي فك إندك جر إسنيهم شو كان إسني إبسط إسنيهم إن شاء الله يا دكي يا بيكا كون duuba ummanni kunniin fudhatee yeroo ni deebu bahara dhufe eenyu Muusaa fi hordoftoonni isaa warri Nabiyyallaahi Muusaatti amane yeroo baharatti dhufu duraan bahara duubaan waraana Fir'aawnaatiin marfaman yeroo kana yaa Muusaa ati nu halaakuuf nu fixuuf kanaafu osuma achi nu dhiisteedhani udrii boohuu eegala rakkoo boohuu eegala dhiisaadhe rabbiin na wajjin jira fa inna rabbii sayahdiin rabbiin na wajjin jira Abshira Rabbiin na qajeelchaa faraja naa fidaa abshira jedhe yeroo kana Rabbiin maal jedhe Muusaadhaan la duubaan waraana Fir'aawnaatiin marfame duraan baharatu jira bahara daakiin naman baasne bahara guddaa
يرو كانت ربي مال جد اضرب بعصاك البحر وليكيتين بحر ده جدين يرو اني بحر دو فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم بحر أدان دوه بكا كدلمت أدان دوه دان فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وان أدان دوه يكون كالطود يجون أي كالجبل العظيم أكا غارا قدته gosa kudha lama Israa'eliin tun gosa kudha lama keessa baatee kutte gosti kudha lamaan baatee kutte yeroo kana Fir'aawn itti seene anaafillee karaa taa'ee yeroo inni itti seenu yeroo waraanni duubaa itti dhumate waraanni duraa ba'uu ga'e rabbiin baharaan akka ofitti deebi'e jedheen baharri akka ofitti deebi'ee isaan nyaatee fixe amma naa qalbisa bishaan Fir'aawnaa fi eenyu nyaatee fixe warra isatti amanu nyaatee fixe yeroo kana Muusaan ummata kana fudhatee garamiin ba'e bara hammeen Israa'el irraa isin haasa'uudha Muusaan ummata kana fudhatee baharaan gamacee maaliif gamacee Filistiiniin ummata kana garas geessuu deeme yeroo kanatti ummanni kunniin eessa qubatanii dachii tiihin arduttihi ka jedhamu yookaan dachii dhama'iinsaa ka jedhamu keessa qubatan bakka Siinaa jedhamtu jechuudha maaliif dachii dhama'iinsaa jedhamee boodarra isin hima dachii dhama'iinsaa arduttihin bakka jedhamtu qubate kanaaf yeroo kanatti hin qubate ummanni kuni saharaa keessa qubatan saharaa jechuun barahaa nyaata dhugaatiin gaaddisni hin jirre kanaafuu jalqaba irratti Muusaa asumaan azaa godhuu eegalan laal Muusaa azaa godhuu eegalan Muusaa akkamitti azaa godhuu eegalan eenyu maal jedha kun waan hin beekne dhiisi wanni ana azaa jiru kun waan hin beekne taraa ila darasaa akkanaa niin dadhabe hin beekne dhiisi maal wanni ana azaa jiru kun dogoggora keessara Qur'aana raasaan jiru hadiisa raasaan jiru mee dogoggora maaltu haasa waan haasaa jiru kana keessa dogoggora maaltu jira bar darasaa akkanaa niin dadhabne darasaa waa'ee jahannamii malee waan jannataa namatti hin himne darasaa haraama malee halaala namatti hin himne darasaa mubaaha namatti hin himne karaahaa malee darasaa akkanaa sanii ni bar waan kulli haraama gootee fitte waan kulli haraama gootee fitte waan kulli karaahaa gootee fitte waan kulli bid'aa gootee fitte darasaa akkanaa sanii dadhabne la waan kulli haraama bid'aa maali dhageeffadhu wanni naasaa jiru kun waan sirriiti waan quraana irraa haasa'e waan hadiisa irraa haasa'e wanni naasaa jiru kun waan filosoofii miti yookaan kitaaba qissaa Israa'eliyyaa haasa'an jiru waan sirrii haasa'aa jira dhageeffadhu yoo siin ta'in bayi darasaa abaaramtu akkanaa sanii dadhabne qara darasaan ummata kafarsiistee waan rafixaa jiru keessaa takka wallahi darasaa abaaramtu jaallatanii dibbitanii nama kumaatama kafarsiisaa darasaan abaaramtuun tunni haraama malee waan halaalaa hin beektu bid'a malee waan mubaaha hin beektu karaahaa bichaa himaa ooltu dhageeffadhu waan ani himaa kun sirriidha waan haraamaa bichaa himtan beedeemi haraama himi gara feetetti kanaaf yeroo inni garas ce'u jalqaba irratti ummanni kunniin ni beela'ee nyaata barbaadan yeroo isaan nyaata barbaadan nabiyyallaahi Muusaa azaa godhan jennaaniin rabbiin kadhatee rabbiin mannaa fi salwaa gadi buuseef nyaata mannii fi salwaa jechuun nyaata akka dammaa jiru ka mukarratti wannoo ta'uu fi ka mukarratti rakkatuu fi achumarraa mukarraa guuratanii nyaatan akkasuma nyaata allaattii samiidha rabbiin buuse kana nyaatan waan dhugan dhaban waan dhugan dhabnaanin aboo Muusaa waan dhuyi nu dhabne maal godhaa nu fiddadanii laalime waan dhuyi nu dhabne maal godhaa nu fiddan jennaanin rabbiin udrub bi'asaaka alhajar subhaanallah dhaqiitti ulee keetiin dhagaa dhahii jedhe hin dhahe dhagaa keessaa rabbiin udrub bi'asaaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna dhakaan illee bakka 12 bishaan burqisiiseef maaliif bakka 12 bishaan burqisiiseef beeyta ummanni Israa'el tun gosa 12 akka wal hin finneef ummata wal fixuu bar ummata wal fixuu bar kanaaf bakka 12 dhakaa keessaan bishaan burqisiiseef rabbiin ummata kanniin jechuun ummata Israa'el sirriin naa qalbisaa waan an deemuuf bakka 12 bishaan burqisiiseef yeroo kanan dhuganii ammallee gaaddisa dhaban aboo gaaddisa dhabne aduun as keessan nu fixe kanaafuu maal gochuu wayyaa jennaaniin Muusaatti ammallee udrii dhiheeffatanii jennaan rabbiin kadhatee rabbiin wadallalnaa alayhimul ghamaam fidee duumessi irra dhaabe duumessi kun akka xilaa ta'ee isaanii gaaddisee jechuudha laal nyaata dhaban nyaata rabbiin fideef dhugaatii dhaban dhugaatii rabbiin fideef gaaddisa dhaban gaaddisa rabbiin godheef duumessa gaaddisa godheef ummata ni'imaa kana akkana itti oole sanbooda rabbiin Muusaadhaan maal jedheen Tawraatiin kennuuf gara gaara Siinaatti yaame yeroo inni gara gaara Siinaatti yaamu halkan 40 achi ture halkan 40 jalqaba halkan 30 rabbiin beellamee fi eegasii 10 itti dabaleef maaliif 10 itti dabaleef ka jedhu mufassirtoonni yaada dheeraa kaahan halkan 40 walumaa galatti ture eenyutu
Nabiyyallahi Muusaan halkan 40 eessa ture? Gaara Siinaa keessa ture. Yeroo inni halkan 40 achi turu Muusaa Saamirii ka jedhamu jibicha tolchee jechuun fakkii dibichaa tolchee warqii irraa fuudhee kun rabbii keessanii gabbaraa jedhee. Haga inni halkan 40 achi turuuf obsuu dadhabanii halkan 40 keessatti jibichi kun rabbii kennadhanii rabbiin gabbaruu eegalan jibicha. Allahu akbar. Ummata rabbiin Fir'aun akkas isaan qalu keessaa isaan baase, bahara keessaa isaan baase, bahara isaan keessa dhumatan keessaa rabbiin isaan baase, baharuma isaan keessaa baase san keessa rabbiin Fir'auna